بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleessa kiyya quxisuu kiyya, Rabbi jazaa haa kafaluuf hin ja'a. Xiqqishoo imaama kana narraa achi oofan jeetin kajeelee, akkanan kajeelillee hin taane, na duraa karaa dhaabbatanii. Haa ta'u, anilleen karaa naa bananii turanii. Waan nama ajaa'ibsiisu, waanin dubbachuuf qalbii keessa na jiruu fi wanni isaan dubbatan walitti tokko ta'e. Dalagaan Rabbii hoggaa deemtu akkana taati duuba. Marii takka malee Rabbiin waan jiru walitti fida, Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, ani Amiin Ibrooti. Osoo waan tokkon tahin duran Amiini duuba. Waan isin ajaa'ibsiisu ammas Amiinuma kanaan hin beekamaadhaan. Waan biroo asirratti dabaluun fedhu duuba. Waan isin ajaa'ibsiisu, Amiin kanarratti wanni biroo akka dabalamuun fedhu duuba. Li'annoo gayaa waan ta'eef inni kun duuba. Isiniin kun haasaa kiyya kana dhibbatti yoo 50 naa dhageessan, maasha Allah, naaf gaha duuba. Jechuun haasaan Harargee kun isinitti ulfaatee, 50% yoo isinii galee nagayaa, 50% sun duuba. Bara hedduu ijoollota ka Jimmaa dhufuu fi ka Harargee, Iluu Abbaa Boorii dhufuu fi hunda, nama baay'ee ilaa har'a ga'utti nutuu ba'ataa turre. Isin har'a ana tokkicha baachuun dadhabdan jeetiin yaada duuba. Waliif gallaami. Dabballee hedduun as keessaa qaba, darasoota ittiin amanaa, dabballee hedduu akkan as keessaa qabu. Akaakonni kiyya jazaa Rabbi isaanii haa kafalu, nama hedduu naa tolchan duuba. Bakka deemu hunda warra akaakonni kiyya tolchen arga, biyyan dhaqe hundatti duuba. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Anaami akaakota warra biyyaa gurguddaa, abboota dur dhumeetu bakka hundatti dabballee nuu tolche duuba. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Har'a bakka kana walit dhufuun fedhii Rabbii keenyaa tahee, anilleen dhaamsa gabaabaa reefu bakka obboleessi kiyya irra dhaabe irraa kaasaa. الدين مهمة الجميع، الدعوة إلى الله مهمة الجميع. Waan kana mataa keessaa qaban ture. Diin gama Rabbii nama yaamuun, diin itti gaafatama nama hundaati, kanama maraati. Nama laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah, nama miseensa kana ta'e, miseensa jecha kanaa nama ta'eef, gama Rabbii nama yaamuun, diiniif hojjetuun, العمل للدين مهمة الجميع. Diiniif hojjetuun itti gaafatama nama hundaati. Diin al-Islaam diin sheekota qofaatiimi. Hin dogoggorinaa duuba. Diin muftii qofaatiimi. Diin yoo darasoota qofaatiimi. Diin namni hundi darajaa isatti keessatti gumaaffatuu danda'u, qooda irraa fudhatuu danda'u, yaada isaa keessatti gumaachuu danda'u, gahee isaa keessatti gumaachuu danda'u jechuu diin kun duuba. Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan wahyiin isaanii buutu, أشرف الخلق، أشرف من وطئ الثرى، osuma tahanii jiranuu, sahaabonni isaanii hogga Rabbi isaanirraa haa jaalatu fuula isaanii dhufanii amantii qeebalan, itti gaafatamni kun ka isaanii qofa osoo hin tahin ka isaa sahaabatis akka tahe, sahaaban hogguma shahaadaa qabatan dubbiin kun galeef duuba. Hogguma fuula Nabi Muhammad ta'anii sallallahu alaihi wasallam shahaadaa qabatanii islaamummaa seenan, akka itti gaafatamni amantii kanaa ka Nabi Muhammad qofan ta'in sallallahu alaihi wasallam yeruma san beekan duuba. Nuti irra dhalannee, irra guddannee, ilmaan meeqa irratti horree, akaakiyyee meeqa dabarsinee, waan kana hubachuu dadhabne duuba. Qaraatiidhaan nuu galuu didee fi hojiin nuu galuu didee, an san hin beeku duuba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa Makka fajriin islaamaa bahe san, aduun islaamaa biyya Makkaatiin baate, dachiin dukkanooyte, dukkana dachiidhaa. Inna Allaha nadhara ilaa ahli al-ardi arabahum wa ajamahum wa maqatahum illaa baqaayaa min ahli al-kitaab. Abdullah ibn Mas'ud akkana jedhe. Rabbi warra dachii kana laalee Arabaa fi ajama isaan hunda jibbe jee duuba. Hambaa warra kitaabaa takka, warra Towraatii Injiil kennamerraa hambaa muraasa, nama muraasa tokko malee nama dachirra jibbu kana, jiru kana hunda hujii isaanii, adeemsa isaanii, akkaataa isaanii jibbe jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Haala fokkataa san wal'aanuudhaaf Nabii keenya Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam alaa fatratin min ar-rusul. Nabi guyyaa alayhi salaatu wassalaam ergaa kana qabatanii amaanaa guddoo tana, yaa ayyuhal muddathiru qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyaabaka faxahhir, guyyaa jechi kun, labsi kun isa taasifame, labsa kana dhagaye Nabi alayhi salaatu wassalaam. Warri siiraa akka himutti, kitaabota siiraa keessatti, Khadiija, yeroon hirriibaa dabartee jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Yeroon boqannaa, yeroon raahara galfii dabarte jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Maa qabla muddassirii fi maa ba'da muddassir garaagarummaa guddaa jira jechuu beeke Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Suuratul Muddassir odoon bu'in duraa fi eega Suuratul Muddassir bu'e garaagarummaa guddaa jira. Wanni Suuratul Muddassir boota boodaa itti gaafatama ummataati. Itti gaafatama diini. Halaafinnata. Waan hirriba nama dhoorku duuba. Yeroon boqannaa dabarte, yeroon boqannaa dhumte yaa Khadiijaa jedhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Achirraa itti gaafatamni kun hirriiba dhorke. Maal jechuudha? Nan komatin Khadiijaa, nan komatin. Akka duritti illee haqa kee yoon sii guutuu baadhe illee narra hin laalin. Kanuma kanaami amrii jabaa harkaa na qaba. Wanni qabla muddassirii fi ba'dal muddassir dubbiin adda adda. Akka dur odoo suuratul muddassir narratti hin bu'in haala bareedaa waliin turre san yoo narraa dhabdellee as booda narra hin laalinii jechuu ta'ee duuba. Dhaammate Nabi alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa sanirraa ol ka'e Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Takkaa ama 23 osoo hin boqatin duniyaa tanarraa deeman Nabi alayhi salaatu wassalaam. Osoo rakkoon takka isaan hin jilbiibbachiisin, osoo sodaachisaan tokko isaan hin jilbiibbachiisin, osoo rakkoon duniyaadhaa, jiruu jireenyaa isaan hin jilbiibbachiisin, baatii 3 ka ibiddi mana isaaniitti ibiddi hin qabsiifamne. Baatii 3 jiraanna jette Aayishaan ka mana keenyatti ibiddi hin qabsiifamne. Ibidda kan bobeeffanne. Baatiin 3 nurra dabarti jettee himte. Maalin jiraattan yaa habootiyya, yaa hundooyye, yaa haboo, maalin jiraattan jee. Gurbaan Ibnu Zubeyri. Timiraa fi bishaanin jiraanna jette. Isinii galee jechi tokkichi kun, meeqa biroolleen haa ta'uu baatu. Kun isiniif galaa wanni hin jiru kun amma. Baatii 3 ibiddi mana kanatti hin bobeenye jechuun maal jechuu? Jarri kun nyaata hin bilcheeffanne baatii 3 jechuudha. Maaliin jiraattanii jee? Ka oduu isinirraa fuudhu jiru kun maaliin jiraattan duuba, namni baatii 3 mana isatti ibiddi hin bobayin maaliin jiraattan, ibiddi hin qabsiifamin maaliin jiraattanii jee duuba. Al aswadaani attamru wal maa, bishaanii fi timiraan jiraanna jette duuba. Rakkoo moo rakkoomi? Maa ustaad? Rakkoomi? Rakkoo. Rakkoon tanarra jabdu guyyaa lola Khandaq. Aduwwiin Araba wal yaamtee Madiinaa marsite. Amantii hidda siidhaa buqqaasuuf, hidda goggoysuudhaaf, bu'urarraa, hunderraa goggoysuudhaaf akka isaanitti, akka fedhii isaanitti hunderraa goggoysina jedhanii dhufan. Bakka hundaa wal dirmachiifte Qureeshiin, Araba hunda dirmachiifte. Nama 10,000 ol Madiinaa fidde. Guyyaa san sahaaba fi nabiin waan nyaatan hin qaban duuba. Waan biroo dhiisi, nyaanni hin jiru. Akkas wajji booyii akka bishaanii ta amma nuti asitti agarru tana osoo hin ta'in booyii fardi utaaluu hin dandeenye humna namaatiin baqaysaa turan naannawa Madiinaa duuba. Humni isaanii xiqqoo waan taateef jihaa tokko booyii baqaysanii fardi akka itti hin seenne dhoorkanii jihaa tokko ufii dhaabbatanii eegan duuba. Madiinawuu tiksuu dadhabanii. وإذ ذاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون namni wal keessa jira namni iimaanni isaa qalalaw sirriin ta'in lubbuun asi galte dhiiroo duraanuma rabbi nu kaase odoo duraan adaba goonee teenye maal qabnaafi hunoo amma manan nutti duulanii beeraa ijoolleen teenya saamamuuf deemti jedhanii lubbuun as geesse jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi quraanatti hime jedhu yeroo hamtuu san keessa sahaaba waan nyaatu hin qabu namni waan nyaanne biyyee biyyoo darbuu ni danda'a Waa qotuu ni danda'a. Biyyoo darbuu danda'a. Bara waan biroollee ni gootaa beek. Hujii humnaa jabduu tana namni garaan isaa keessa nyaanni hin jirre ni danda'a. Akkana turan. Kana sahaab oduma akkana hojjetaa jiran booyii kana baqaysaa jiran dhagaan hamaan namni hin dandeenye achi keessaan dhufe duuba. Wanni isaan ittiin qotaa turan sun dhagaa san humaa godhuu hin dandeessu duuba. Nabi Muhammaditti himan alayhi salaatu wassalaam yaa ergamaa Rabbii haadhihi kudya dhagaa jabaa handaqa keessan dhufe bira dabrus hin dandeenyu cabsus hin dandeenyu malli keenya maalii jedhan anaatu gabbu'a dhaabbadha isin jee nabi sallallahu alayhi wasallam nabiin lafaa ka'ee wa baxnuhu macsuubun bihajarin Dhagaa garaan isaa dhagaadhaan hidhanii akkana. Dhagaa asirra kaanii garaa hidhanii beelarraa akka garaan akkana gadi hin jenne. Isiniif galaa mi'aa sun? Maaltu akkana diriiree diriirsee na dhaabe an diriiree dhaabbachuu wanni itti danda'e ati diriirtee dhaabbatu wanni itti dandeesse sababaa maali? Sababaa garaa guuttattee fidu. Akka garaan isaanii akkana gadi hin jenne hidhanii waan ummanni qotuun san dooma fudhatanii gad seenanii nabi sallallahu alaihi wasallam waan san dhawan duuba harkumaan akkana hashawwati deebi'ee jedhan hashawwaa namni akkanuma hakaafan haru hashawwat deebi'ee beelti sun diin irraa isaan hin jilbiibbachiifne Rakkoon sun diin irraa hin jilbiibbachiifne. Rakkoon sun da'wa irraa hin jilbiibbachiifne. Sodaachifni sun sodaachifni Madiinaan marsamte sun diin irraa nabi hin jilbiibbachiifne. Sahaabaa walii qabee Jaabir mana saggalee waan sabbaruu hin dandeenye nabi irratti arge waan irraa obsuu hin taane beela tana baana. Waa waa mana keenya waa lafaa ni qabnaa waan nabitti kenninu mana keenya ni jiraa jee dhufee haadha mana isaatiin. Waa humaa hin qabnu nabii fi namni lama yoo wajji dhufe numa gayaa fi yoo sanii ol ta'e immoo hin ga'uufi jette. Ammoo nabi bira deemtee nan saalfachiisinii jette duuba haati manaa tun ni beeytan dubartiin duuba humaan jiran wanni kun waan nam lamaati nabi bira deemtee nan saalfachiisinii nan qaanfachiisinii nabumaa fi namni lama qofti akka dhufu dubbii qaceellotti keessatti himi jette duuba dhufeen nabi gurratti hasaase jaabir kun duuba yaa ergamaa rabbii nyaata xiqqaa nama lamaa fi tokkootu mana keenya jira Yoo isinii fi namni lama waliin dhuftan isiniif gaha, yoo sanii ol ta'e immoo isinirraa xiqqaata. Nyaata xiqqaa akkanaa mana keenya jira je'ee gurra itti hime duuba. Nabiin lafaa ka'anii sallallahu alaihi wasallam yaa ahlal khandaq inna jaabiran qad sana'a lakum su'uraa yaa warra khandaq jaabir qophii laaqanaa ee miskiina wallaahi Qophii laaqanaa isinii qopheessee jira gara mana Jaabir qajeelaa jedhu. Ee ee wallaahi. Nama iimaan qalalau biratti dubbii kun rakkisaa beeka. Fiigii warra kan kee dhaqqabii oyteen akka ibiddarraa hin buune. Kana moo kanaami achirra naa eegi jiin. Biddeenni itti buusan akka qibaabarraa hin fuudhamne eeleerraa achumatti naan eegi jiin jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firraa fiigaa dhufee yaa haadha dhiiraa Nabi alayhi salaatu wassalaam warra khandaqa qotu mara wali qabee fidu jira jedhaniin. Sumaa itti saalfata jetteen duuba. Sitti himeetiin ture. Siin na qaanfachiise nama bira dhaqeeti. Sumaa itti saalfata yaa Jaabir jette. Bar waan ati jette illee numan himee. Himee bar waan ati jette illee. Akkamiin godha duuba? Khalaas firraa usanii nabiin dhufe assalaamu alaikum duruu seenan duuba. Beela moo beelaame? Rakkoo moo rakkoome? Rakkoon sun boolla sana boo nuti ufiifuu garaa hin qabnu nyaanne nuti. Laa yukallifullaahu nafsan illaa wusa'ahaa ja'anii doomaa lafa darbanii deemanii. Maa ustad? Dhiisanii waan san. Hin dhiifne. Diin jechuun kana jarana. Diin jechuun kana diin jechuun. Rakkoon, beelti, dhiibbaan diin irraa nama hin jilbiibbachiiftu duuba. Li'annahu ruuhiidha tu. Akka gootutu hin jirre. Kana malee falli tokko hin jiru tu. Hulaa birootu hin jirre. Hulaa itti irraa maqantu hin jirre duuba. Hulaan takkitii tana duuba. Qum fa'anzir. Qaala Ibnu Teemiyaa rahimahullah yajibu alaa kulli muslimin Aayata kana yoggaa qara'e nama muslima tahe tokko irratti dirqama gama Rabbii nama yaamuun diinitti yaamuun dirqama jee duuba. Diiniif hojjetuun itti gaafatam nama hundaati. Ka anbiyaa qofa siimi, ka ulamaa'ii qofa siimi, ka sheekkan qofaafi, ka imaama qofaatiimi, ka darasoota qofaatiimi. Muhimmatul jamii namuu kallattii isaatiin diinitti yaama akka isaa mijjaawetti duuba. Nabi keenya fajrii san fajrii makkaa san hogga dhufan alayhi salaatu wassalaam fuula isaanii dhufee namni islaamawe saahiba isaanii jaba Abii Bakr Siddiiq ture. Osoon islaamawin duras saahiba ture wal beeka jarri kun. Da'waa yeroo sanii da'waa saahibaati. Nabiin da'waa dirree baasuu waan hin dandeenyeef saahibban isaa qofatti hima inninis duba. Nama yoo amanullee baate sirrii isaa duraan baafne, iccitii isaa duraan himne sanitti himaa ture Nabii sallallahu alaihi wasallam amata 3 guutuu jechuudha. Abii Bakrii dhufee islaamawe. Yogga fuula Nabii taa'ee islaamawe abbaan Bakrii Guyyaa 2 moo 3 booda Usmaan binu Affaanii fi sahaabaa jajjabaa kana ashratul mubasharaa nama 2 moo 3 fidee fuula Nabii dhufe warra Islaama jedhu. Yeroo duraa san keessatti nama harka Abii Bakri irratti Islaamaweetu irra hedduudha nama harka Nabii irratti Islaamawe irra duuba. Yeroo duraa san duuba. Ummanni amma ashratul mubasharaa warri duniyaa irratti jannataan gammachiifame ja'amee sartafikeeta waraqaa jannataa duniyaa irratti argate sun harka Abbaa Bakri irratti islaamawe. Dubbiin kun nabi qofa laalchisaa isatti waahyiin godhamte jee dhiisee Abbaan Bakri. Ka waahyiin itti buute isaani wanni kun nuti ummata bal'aa nu laalchisu. Abii Bakri naggaadee ture beek. Naggaadee cimaadha beek. 40,000 diinaaraa ol sossoosaa beeki gaafa san. Diinaara 40,000 ol Makka keessa sossoosa gaafa san naggaadee. Naggaadee kutaadha duuba. Dubbiin kun nun laalchisu naggaadee laalchisu nabiyyoota laalchisa je'ee harka marateen teenye duuba. Da'watti seene duuba. Gargaarsa ta'e duuba. Horii isaa 40,000 san nabii wajji baase alayhi salaatu wassalaam. Diin irratti baase. Gabroota Makkatti azzabamaa ture. Maa islaamoytan jechuudha tumamaa ture isaanirratti baaseet isaan san bite duuba. Irraa tokko Bilaali duuba. Hogga Umayyaan akkasii azzabu yaa Umayyaa miskiina kan azzabinii maallaqan sii kennaa naa dhiisi jeen duuba. Diinaara 800,000 kennee Bilaal baase. Maal jee Umayyaan wallaahi osoo rifeensa rifeensa haada rifeensaa tokko naa kenniteewu sumaaf hin kenna jee kana ittiin haajamu an jee bara. Masii galee haada funyoo rifeensa yoo naa kennite siif hin kenna jeen. Wallaahi maallaqan amma sii kenne kanarra naa dabali silaa jette siif hin dabalee Bilaal baasa jeen inni. Shoof gatii nama qabuutu gatii namaa beeka. Nama gatii qabuutu gatii namaa beeka. Namni gatii hin qabne gatii wayii beekuu hin danda'u. Nama gatii qabuutu gatii diin beekuu danda'a. Namni gatii hin qabne gatii diin beekuu hin danda'u. Wallaahi hangan amma sii kenne kanaa ol na gaafatte. Gatiin duraan inni kenneefu bar gatii dadhabsiisinsaatii bar. Ta dadhabsiisuutii bar. Silaa kanaa olillee na gaafatte siif hin kenna Bilaal kanarra qaaliidha waan jedhu. Irraa tokko Bilaal ture duuba. Nabi aleyhi salaatu wassalaam sahaabota kiyya keessaa nama galata na biraa qabu hunda galata isaanii kafaleef Abbaa Bakrii malee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abbaa Bakrii immoo galata inni na biraa qabu Rabbi malee namni kafalu hin jiru jee. Nama biroo galata kafaleef jean. Abbaa Bakrii malee jee. Abbaa Bakrii immoo Rabbumaatu waan kafaluuf beeka jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Horii isin agartan san naggaadee Makka keessatti ana jee. As maccii Yamanii fi Shaam irraa meeshaa Makka fidu. Ka meeshaa Makka irraa baasee ya Shaam fi Yaman fe'u. Rihlata shitaa'i wassayf naggadee ajaa'ibaa ture Abbaan Bakri yeroo san duuba. Horii san diiniin gargaare. Da'waan gargaare. Beekumsa fayyadate. Beekumsa guddaa hadiisa meeqa beeka Abii Bakri? Hunoo Sheekh Abdalla taa'u jira ulama isin hundi ulamaa'idha. Abii Bakri sahaabaa keessaa hadiisa meeqa beeka? Hadiisa meeqa jedhan hadiisa nama sahaabaa hadiisa muraasa beekurraayi Abii Bakri Siddiiq. Yoon dogoggoruu baadhe dhiifamallee naa godhaa duuba. Abii Hureyraa, Abdallah ibnu Abbaas, Abdallah ibnu Umar, Abdallah ibnu Amr ibnu Aas, Jaabir ibnu Abdillah, Aishaa warri hadiisa haay godhee ceekuufirraa cabsee hadiisa odeeyse warra kana warra nama lakkaawe kana duuba. Abbaa Bakrii faan warra hadiisa xixiqqaa qaburraayi duuba. Maaltu kitaaba kana dila qaraanee barakaa nu keessaa fuudhe? Kitaaba jalaa kaafnee ilaa gubbaa qaraane maaltu barakaa nu keessaa fuudhe? Gurbaa tokko har'a itti goreetiin bira dabre zinaabuu jedhaniini roobaan jedhaan ani firaa zinaabuu san irraan jirjiire dirri dhawaa gaafa jiru boodee isin irraati zinaab zinaab maqaan kee rooba jedhe ilaa ammaa roobaan sun jala galee kunoo yaacii tana jira ganama kanallee itti goreen bira dabre guyyaa tokko dirri dhawatti hoggaadhaan qaraasisee gabbaye sa sheekh ati kitaaba kana maaliif qaraasiftaa jee duuba dubbii akkanaa yoo gaafiin akkanaa si dhufe akka ati gootuu siitu beeka Maal gootaa qaraasifta? Kitaabni itti dalagamaa hin jiru, namni itti hojjetu hin jiru, maal gootaa kitaaba kana qaraasifta naan jedhe. Har'a na yaadachiisee bara. Ganama kana na yaadachiise. Ani bar wanni inni qaraasisuuf namni hundi akka kee kana akka ta'uuf hin qaraasisaa jeen duuba. Akka amma ati na gaafatte kana namni hundi akka ta'u si qofaami saniif hin qaraasisaa jeen. Guyyaa tokko darasaa ati qaraasiftu tanarra tafsiirri kun anaaf irra galee naan jee duuba. Dhaggeeffadhu bee dubbii kana ajaa'ibaa silaa irra fideetiin dhufa karaatu dhadheeratee firraa dhiisee duuba. Darasaa ati amma barsiiftu kanarra tafsiirri kun anaaf irra gale sheekaa jee duuba. Sayaa roobaa keenya. Inni hogga san aliif qaraasisuu jira. Ati ifu aliifa qara'u jirta. Akkamitti darasaa ilmii qaraatu tanarra tafsiirri akkamii sii galaa atuu aliifa qara'aa jirta akkamii sii gala yaa roobaa jennaan anaaf irra galee sheekota akkam isaan hiikaa galeef jee ani immoo kaayoo qur'aana kanaan naa galee jeetu. Mee qajeeloo laalaa isin nama kana naggaade aadii naggaade normaal kana hogganaafi aliif qaraasisuu jirra yeroo san isaan hiikaa galeef jee tarjamaa Ani immoo kaayoo Qur'aanni kun deemuufiin naa galee jedhe. Oh, rooba tafsiira siitu irra beekaa deemi jee birraa. Akkana hogganaafi ee dhugaa keeti rooba tafsiira egaa kaayoon Qur'aanaa sii gale tafsiira siitu irra beekaa deemi jee. Hiikkan namaa galuu fi ergaan bakkattii jirtu namaa galuu jidduu sahaabaa ergaa galeef duuba. Ergaa Qur'aanni deemuuf, waan Qur'aanni bu'eef, waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergameef sahaabaa gale. Guyyuma dura shahaadaa qabatan. Wallee bakka tanaa nu hanqate dhiifamallee naa godha wallee asiin nu hanqate moo eessaa hanqatee walumaan barbaannameetu. Akkana ture diin kun. Namni hundi qooda irraa fudhata ture. Horii ka qabu horii isaatiin, yaada bareedaa ka qabu yaada isaatiin, ilmii ka qabu ilmii isaatiin, ka ilmillee dhabe walaloo isaatiin Hassaan binu Saabit, Abdallah ibnu Rawaahaa, Ubayy ibnu Ka'ab, shu'araa'u sahaabaa jedhaniini jara kana. Ni beektan isin hundinuu duuba. Hajawta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allaahi fi dhaaka aljazaa'u. Shuuf guyyaa hadiisa akka gaariitti odeeysan Hassaan binu Saabit hin jiru bakka hadiisaa san hedduu. Akkana wakkanaafi. Hadda Hassaan binu Saabit warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Meeqa qaballee jedhee dogoggora keessa seenuu hin fedhu duuba. Akkana wakkanaafi. Egan kitaaba olii qaqqabuu dhiisee xiqqoo bubbulee akkanumatti afaanumaan waa lallaba. Dogoggorallee seenuu hin fedhu duuba. Ammoo warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Guyyaa geeyrarri dhufe, guyyaa lolli wal seene geeyrarri dhufe, sahaaban hadiisaa sun hundi ni dhaabbate. Hassaanii dhufe du. Hassaan ajib an rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Allahumma ayyidhu birruuhil qudus. Kottu Hassaan narraa deebisi jara kana deebisaan amma jarri achii walaloo qaroo jira. Uclu hubal uclu hubal jedha Abi Sufyaan faan arabni shu'araa. Kana wakalaami walaloo hoggaa lolli wal seene geeyraratti gadhiise arabni achii. Nama arabni geerara beeka. Kottu Hassaan deebisi nabirraa jeen. Deebisaa kenne. Waruuxul qudsi ma'ak Jibriilis si wajji jira yaa Rabbi Jibriiliin Hassaan kana deeggari jedhu. Hassaan maal eegalee duuba hadiisa himu seene maa ustan hadiisa himee hin jee tafsiira himee siiraa himee fiqii himee walaloo itti gadhiise duuba walaloo itti walaloo tanaatu rasaasarra isaan dira kottu jabadhu assaan jeen rasaasa darbatanirra geeyrara kanaa isaan irra waraana jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni hundi bakka qabdii beek, wanni hundi dhiiraa qabdii beek, wanni hundi bakka qabdii beek arra guyyaan ka hassaan ta'e duuba. Kanuma kanaafi Hassaanoo ati hedduu ilmiin beektu hadiisa hedduun qaraane gama boodaa deebi'in jenneen duuba. Wahuma qabuun as ba'ee qooda irraa fudhate duuba. Maaltu si dhoorke ati? Barreessan qalama isaatiin. Namni waa katabu barruu isaatiin. Namni yaada bareedaa qabu yaada isaatiin. Namni qabee ilaalcha bareedaa qabu ilaalcha isaatiin. Namni qabeenya qabu qabeenya isaatiin. Maaltu diin kaaddamuu dhoorke dachiin bal'oodha diin duuba. Maaltu irraa nu agabse nuti agabuu nu godhe duuba. Xufeyl ibnu Amrii Addowsi gosa Abii Hureyraati. Abii Hureyraa namuu ni beekatu. Gosa Dowsi. Xufeyl ibnu Amrii jira. Abbaa gadaa Dowsi. Ni beekta afaan ammaa? Abbaa gadaa Dowsii jira. Gosa Dowsi jedhan abbaa gadaa isaanii eenyu maqaan isaa? Xufeyli binu Amrii jedhaniin. Umraan godha jee Makka dhufe yeroo hamtuu Makka keessa ololli hamaan jiru. Ka namni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyyaafatu yoo nabi gaafatu yoo argame hidhamu yoo tumamu yoo ajjeefamu. Maquma isa matuma isa gaafatuu qofaan nama Muhammad ja'an beeytanii yoo jee yakkaa fi du'aaf sunuu si gaadu. Yeroo kana keessa dhufe umraan godha jee. Qureeshiin akka namni Nabi Muhammad wajji wal hin qunnamne sallallahu alaihi wasallam akka hafuurri isaa sagaleen isaa hin baane akka namni alaa dhufu umraaf dhufu kun isa wajji wal hin qunnamne akka sagaleen isaa alatti hin baane ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan. Akkanuma kanaami ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan sagalee ukkaamsuu waan jedhan irratti dalagan duuba. Nama keellaa Makka seenu hunda namarra dhaaban. Keessummaa alaa seentu nama bebbeekamaa achuma qabanii gorsan. Yaa abalu, yaa Xufeyli jedhaniin Xufeyli kanaan. Amma gara biroo dheeraa deemuun fedhu. Yaa Xufeyl, anta sayyidu qawmik. Ati abbaa gadaa ummata keetiiti. Nama kabajaa qabu. Nama ulfaataadha. Nuti immoo warri Makkaa diigamnee jirra. Ilma keenyaan nu diige. Mahammad Abdallaa. Ee miskiina wallaahi. Gurbaa keenya Muhammad Abdallaa ka jedhaniin nu diige. Jaarsaa jaartiin diigaman, maatiin teenya diigamte, oollummaan keenya diigame. Rakkoo keessa jirra. Yaa Xufeyl, rakkoon nu mudatte tun akka si wajji biyya teetitti sirraa hin galle hadaraa nama Muhammad jedhan san ittuma hin dhiyaatin, hin dubbatin, namtichi akka nama sihrii qabuuti, yoo takka dubbiin isaa gurrarra nama baate, namuma falfala nama godhe, ufumatti hin dubbisin jedhaniin duuba. Rakkoo moo rakkoo miti? Waa xiqqoon anuma dhagayaa jirtanii mi? Numa zigaaltan moo ni dhageessan? Humaatii mi yoo zigaaltan illee humaatii. Ammoo ani wanni rabbi irraa kadhadhu akka taargaa baajajitti illee taatu duuballee tu isinitti haa maxxansu. Rabbi illee waa bilaashitti isin hin kaasu. Isinuu zigaaltanii eeni dhageenya jettanii abadan rabbi bilaash isin hin godhu duuba. Xufeyli kun wallaahi maa zaaluu bii jarri sun na qabanii warri makkaa sun. Namni bar miidiyaan namni si gowwoomsanii beektaami. Gowwaa na godhanii jibrii jibrii firaasha godhan kun jibrii maami? Jibrii fuudhee gurra cuqqaalladhe jedhu. Akka dubbiin Muhammad kun gurrarra nan baane. Jibrii cuqqaalladhee gurra lamaanuu jibriin cufee gama Ka'abaa xawaafuu dhufe jee duuba. Amma bar Qureeshiin mana galchitee akkasi gorsite duuba. Nin xawaafa jee hoggaan dhufu Muhammad kun inni Muhammad jeen gaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam achumaa Ka'abaa biraa salaatu jiraa jee duuba. Yoggaan achii an as bahe inni salaatu jira jee. Fa'idhaa huwa yusallii salaatan gayra salaatinaa. Ee miskiina wallaahi. Hogguman laalee salaanni inni salaatu fi salaanni keenya adda adda jeetu. Namni amane wayii jecha qofaan nama yaama. Hujiidhaan yaama duratu. Yaaminni gama Rabbii yaaman hujii lallaba qofaami. Hujiidhatu. Hujii teetiin nama yaamta. Addaa'i saamit jedhaniini. Yaamaa gama Rabbii nama waamu kan dubbanne jedhaniini. Waamaan hin dubbanne kami? Akhlaaqa, adaba, naamusa, hujii bareedduu jechuudha. Daa'ii saamit jedhaniini. Daa'ii cal'isaa jedhaniin kan dubbanne duuba. Daa'iin lallabaan akka kiyyaa kana duuba. Kuni yoo fedhe hujiinsa ir'uu ta'uu mala. Yoo fedhe zeeroo ta'uu mala. Rabbi zeeroo nun godhin duuba. Addaa'i saamit ammoo daa'ii jabaadhaa beeki duuba. Daa'iin callisaa kun hujiidhaan, hujii bareedduun, haala amala bareedaan, mu'aamalaa nama wajjiin hariiroo bareedduudhaan daa'iin deemu kun nuti hundi godhuu dandeenya duuba. Kuni sheeka qofa laalchisu duuba. Salaatuma inni salaatutu salaata keenyan faallaa ta'e jedhu. Way ajaa'ib! Maal salaanni akka bareedu! Xufeeyli duruu qabamee barma qalbiin isaa ha Qureeshiin akkasii itti laffaatee hiraata itti gootee hiraata irratti itti haasoyte sun duruu qabamee beeke amma. Hujuma bareedduu nabiin hojjetu saniitu isa qabe. Sayaa Xufeeyli ufiin jeje saani nama guddaa jaarsa biyyaa nama dhiiga namaa haasawee walitti araarsu gumaa kafalchiisu dubbii namaa wal'aanu nama aqlii qabu hayyuu ani nama sani maali wanni jibrii gurra na cuqqaallachiisu yoo namtichi kun waan bareedduu dubbate irraa hin qeebala yoon inni waan fokkattuu dubbate irratti hin deebisa je'ee jibrii fuudhee Maaltu gurra na cufe? Namni bar hoggaa polotikaa afuufee si dhawe guyyaa adii horii loon si godhatu. Mee ati jaarsa gurra cuqqaallatu maal jettaan mee ati? Mee ati mee namni tapha nama dalagaa miidiyaa miidiyaa Qureeshiti yeroo san olola ololli olola laafaan seentu. Guyyaa adii maraataa si godhee gaafa si magarsee eegee loonii si dhaabatu. Shakkii takka godhin beeki kana hundaa'u jedhu dura bu'ii beeki. Qophaawi. Namni gaafa sitti hin magarsin duuba. Maaliif hin gurra cufadha nama aklii qabu jee gurra irraa baasa jee. Fa'aballaahu jee duuba. Rabbiin ni dide jee Qureeshii akkasii na cinqe malee Rabbiin ni dide akka jechi isaa gurra kiyya seenu malee ni dide jee Rabbiin. Gurri isaa jechi gurrarra na ba'e bira dhufeeti yaa ergamaa Rabbi a'rid alayya al-islaama jee duuba. Mee ati maali dura islaamummaanu maali? Mee narra fidi islaamummaa. Nabi alayhi salaatu wasalaam achirraa fuudhee deemeenii shahaadaa islaamummaa irra fidee kunoo islaamummaa jechuun tana akkana akkana akkana. Fashahidtu makaanii achumattiin ashhadu an laa ilaaha illallah jee jedhu. Yaa ergamaa Rabbii Qureeshiin akkana naan jetteetiin jibrii gurra cuqqaalladhe. Rabbuma fedhii isaatiin jecha kee gurrara na baase. Saniin Rabbi na fayyade. Yaa ergamaa Rabbii arsilnii ilaa qawmii jedhu. Bakka tanaaf hin deeman alaali duuba. Jaarsi amma shahaadaa qabate kun maal je'een yaa ergamaa Rabbi ummata keenyatti na ergi jee duuba. Sagalee amma na ergiin tun diin kanan itti geessa biyya tiyyatti na wakkalii na ergi jee duuba. Yaa Xufeeyl ufiifuu amma shahaadaa jette maaliin si erganii maaliin deemta? Mee dubbii tana laali ati. Dhiira mee laali ati mee. Maaltu kitaaba dila kana qaraanii akkana nu godheen tanaaf hin siin jaatu. Maaliin deemuu deema? Hayaa deemi yoo amma nabiin jee sallallahu alaihi wasallam maaliin deemuu deema? Maal himuu deema? Yaa boo namni waan takka jaalate waan himuu dhaba. Jaalala wal uf keessaa dhabne na fakkaata malee namni waan takka jaalate intala takka jaalate halkan wallisaan bulu. Wallisaan buluu jiran. Walaloo katabaan bulu. Way morma sii dheerina. Way funyaan jechaan bulu. Katabee eessaa fide katabbii san ni qara'e. Namni waan jaalate waatti hin dhabu. Bakka kaa'uus hin dhabu. Waan je'ee faarsus hin dhabu waan jaalate. Wallee nuti numa hin jaalatin na fakkaata diin kana duuba. Tanaaf waan jennu dhabne duuba. Sin ergaa waa xiqqoo suuraa sabbihisma rabbika dhaala akkana irra allimuu akaakum jee nabi xiqqoo obboleessa keessan kana barsiisaa jee akkana labbi labbii godhanii nin deema biyyi teenyatti na ergi jee bar. Miskiin. Darasaa Bukhaarii Muslim qaraate aboo biyya teetitti deemii du'a da'waa godhi jee kadhadhee dadhabee asiin Jiizaanii fi Yamanii fi Baharatti na harkaa kutte duuba. Kadhadhee dadhabee. Dhaggeeffadhu, nuti keella irra jirra. Dhugaan si hima. Keella Dirre Dhawaatti amata 27 ol Dirre Dhawaan ture duuba. Keellaa namni asii bu'u kun hundi irra ba'urra jira ammas ginni kiyya duuba. Abadan namni guyyaa muraasa fuula kiyya dura odoo hin teenye achiin gadi hin dabru duuba. Akkanuma garaafi. Guyyuu keessummaan qaraayisa. Guyyaa tokko maaliin jee isaa kitaabiin an qaraayisu kun guyyuu darasaan tiyya. Maaliif arkaana islaamatii fi arkaana imaanaa bira hin dabarre jeetiin guyyaa tokko taa'ee of laale duuba. Namni kunoo Bukaarii Muslim illee numa qaraayisa. Ani guyyuu arkaanuma islaamaatiin qaraasisaa jee laale duuba. Sa edaa darasaan tiyya tun baraariidha edaa. Edaa torbaanuma tokko miila na bira cabsattee kutti duuba. Edaa baatii takka taa'ee kun kuta. Karraa dheeraa ama tokko ta'a. Edaa darasaan tiyya guyyoo haarawa. Tanaaf kitaabni kiyya edaa arkaanul islaam irraa ol siquu ila ammatti arkaanul iimaan waa arkaanuma islaam qofan qaraayisa duuba. Baraarii keellaa san gubbaan jira duuba. Darasoota tokko tokko hoggaan argee dubbisa. Nama natti hoggan akka laale na bareedu. Nama fuula isarraa waa fuularraa qara'e, aboo eessaa dhufte, akkanaa hin dhufe, garam deemta, garam deemtaa tana namatti hin himanii beeki gaa. Lakki, biyyuma tana lallaala jedhe. Mee maal laaluu deemta, mee eessa laalta? Mee an eree wal beeyna, wal beeynaa mi annin beeka duuba. Yaa boo, karaa deemtu kanan deemini, waa takka wanni ati fiddu hin jirtu. Yaa boo, biyya teetitti deebi'i. La'an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Guyyaa san booda namtichi san hin argu ganaa. Olis hin deebine, numa kutee bee. Nin dadhabe ani. Xufeeyli maal jee? Arsilnii ilaa qawmii jee. Na ergi gara ummata kiyyaa jee. Hayaa, deemi. Deem, ummata kan kee deemi. Fadcuhum ila Allaahi, gama Rabbi yaami jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, ummanni keenya sun xiqqoo mata jajjabaata. Alaamaa wahii, mallattoo wahii akka Rabbi naa godhu Rabbi naa kadhaa jee bar. Bar jaarsa kun jaarsa jabaa bar, abbaa gadaa doofsi ee Xufeyl ibn Amrii, wallaahi radiyallahu anhu wa ardaa. Mee mallattoo wahii akka Rabbi naa godhu Rabbi naa kadhaa jee. Mallattoo Xufeyli hoggaa gara ganda isaa achi deebi'e. Ifaa kana ni gartanii mi? Ifaan akkana adda sarra taa'e, akkana boowzaa ka ifu. Mee ilaali ati yaa akhi. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yaa akhi, nuura eenyu qaba? Ifa Rabbii qaba subhaan. Ifaan boowzaan kun mataa sarra mata maaltu ifaan beekan? Ifuma boowzaa kanaatu irraa ifatu. Yaa Rabbii keenya. Yaa Rabbi, amma ifaan matarraa na ifu kun gandi keenya kun hogguma inni karaa amantii abbaa isaa gad lakkise taabonni itti dallanee fuula kana addeeyse jedhanii. Kana wagaraabi ni beeytaami. Yaa Rabbi, fuula kanarraa fuudhi waan kanaa, bakka biroo naa kaa'i yaa Rabbi jedhu. Bar akkuma waan itti himatuuti bar, yaa jaran, akkuma waan itti wajji haasawaniitu. Yaa Rabbi, kana jedha gandi kuni, laal akkatti fuulli isaa addaate laal. Bara hoggamma amantii abbaa isaa dhiise fuula kana addeesse Rabbiini. Ja'amiree gandi kana wagaraabi. Yaa Rabbi, fuula kanarraa fuudhii bakka biroo naa kaa'i jedhe. Ifaan kun asirraa utaaleetuma halangee xiilaa isaa, halangaa ni beeytaniimi. Halangaa isarra bu'e duuba. Halangaa gaa abbaa gadaa halangaa beekaa dubbiin. Ilaali jechuu seene duuba. Amma tole gaa dubbiin duuba. Kana wagaraabi. Ilaali jedhee xiilaa kana godhuun dubbiin amma tole duuba. Ganda isaa dhaqe Xufeyli. Akki inni itti daawaa eegale hedduu silaa hama turellee duuba. Darasichi yoo as keessa jiraate darasaan qaceeloo na dhaggeeffadhu duuba. Dawaa siin dhabu guyyaa tokko. Ilmi guddoo akkasii taa kitaaba akkasii daliilchan sanillee na biran eegini takkii tan qaceeloo na dhaggeeffadhu duuba. Hoggaa ganda gale jaartii isaatu dhufe duuba. Yaa Xufeyli, nagayaan galte, natti hin dhiyaatin numa jeen duuba. Ilayki annii uma jee duuba. Yaa Tufeeyli, maal taate? Lakki, natti hin dhiyaatin. Maal? Ani ati diin kiyyaa fi diin kee adda adda. Natti hin dhiyaatin numa jee duuba. Akka itti eegale gartee daawaa. Haati manaa jaartiin gara namarraa dhayituu hin qabdu. Yaa Tufeeyli, aboo dhaabbu qabba, tasgabbaawi Tufeeyli. Diinii diinuk. Diin kee diinuma kiyyaan diin koban qabaa, tasgabbaawi jetteen duuba. Ni tasgabbaawe. Islaama itti amma tun. Abbaa isaa dhufe jaarsi, natti hin dhiyaatin numa jeen duuba. Maal Tufeeyli? Ani muslima, ati mushrika, natti hin dhiyaatin numa jeen. Maal Tufeeyli? Diinii diinuuk. Jaarsi amantiin tee tiyyuma, maal taate ilma kiyya? Kunni islaama hangi manaa kan argate akkasiin waan ganda gabbaye gandi wayi funyu qurqur kana tolee jaa gandi ni qeebalaa kana namni ni qeebalaa hin jee didee gandi didee. Jara lamaan san qofa arkate jaarsa fi abbaa isaatii fi jaartii isaa qofa. Ganda dadhabe duba. Ee miskiina yaa Xufeylii keenya. Radiyallahu anhu wa ardaa. Nama akka Xufeylii hedduu qabnaa beeke darasicha akka Xufeylii hedduun qabaanii beeke. Ani iluu abbaa boraa tuqutti hin jiru ani immoo hedduun qaba duuba. Akkas na harkaa ta'es hedduu jira. Dadhabee nabi bira dhufe guyyaa tokko eega xiqqoo ture. Yaa ergamaa rabbii jee hogga dhufe duuba. Asat dowsu fad'u Allah alayhim jee bar. Oh, hadhaawee jira amma inni. Yaa ergamaa rabbii dowsi amantii diddee jirti abaari jee akka rabbi lafarraa dhabamsiisu jedhu. Ammallee oowwaadhaa beeku. Masii galee oowwaadha. Abaari jee. Nabiin bishaan fudhatee sallallahu alaihi wasallam wudu'atu seene. Nabiin hoggaa du'aa godhu deemu ni wudu'ata gisee garii duuba. Wudu'atu seenan duuba. Abii Hureyraan as jira duuba. Gosti tun gosa Abii Hureyraan isin jenne reef. Ah! Wayi waa gosti tiyya halaakamtee jee Abii Hureyraan duuba. Leannahu nabiin wudu'atuuf deema. Hoggaa wudu'a kanarraa ba'e ganda san abaaruuf deema. Gandi keenya abaarame gosti tiyya kasaarte wayyaa gosa too jee Abii Hureyraan. Nabiin wudu'atee fixee Allaahumma hdi dowsan wa'ti bihim. Ee miskiina wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Yaa Rabbi gosa dowsiisa yaa Rabbi islaameysi yaa Rabbi fuula kiyya fidi jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yaa xufeylii keenya amma deebi'i gad deebi'i jara gama Rabbii yaami jee Nabi amma sallallahu alaihi wasallam. Amma xufeylii ka qabbanaawee gale amma duuba. Ka tasgabbaawee dhufe. Yeroo muraasa dhaabbateet mana 70, maatii 70 walit dhaabee fuula nabii fide sallallahu alaihi wasallam naannawa guyyaa Khaybaraa kana duuba. Maatii 80. Nama 80 mi beek maatii warra dowsi ka islaamawe fuula nabii fide sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa rabbii jedhan. Yogga duula deemtus nuti jihaa tokko nu qabi, waan jihaa mirgaa nuu dhiisi jedhan. Duulli kun waraanni mirgaa fi bitaa fi fuulduraa fi dugda duuba qabaami. Waan jihaa mirgaa warra keenyaaf dhiisi jedhu. Mee waa isin gaafadhu? Ha? Maa ustan gaafii sodaa naan deebiftanii bari isinuman gaafadha malee. Abshi deebisaa isinirra na eegu. Isin gaafadhu? Mee Xufeeyli kun hoggaa fuula nabii dhufe kana sallallahu alaihi wasallam kitaaba meeqa qara'e? Mee dubbadhaa gaa maal taatan? Qara'ee kitaaba? Quraana fixee? Tafsiira fixee? Bukaarii Muslim qara'ee? Homaan qara'an. Maaliin dalagaa hojii dila san hojjetee nuti kitaaba dila kana findhee maal taane rakkoon teenya maal? Haa of laallu. Ani isin wajjin jiraa beeka. Namuma isinii wajji uf qoratu beeka. Maali eessa eessan dubbii keenya kana waarraa ir'atan? Maaltu nu keessa buloona akkamiin nu keessaa bade? Maaltu hafe? Maaltu ir'ate? Kuni waan laaluu nu barbaachisu duuba. Amma namni qissaa Xufeylii kana dhagaye, qissaan kun bakka gariin hadiisa, bakka gariin ammoo qissaa makata, gama boodaa kana hoggaan as dhufe hadiisa duuba. Allaahumma hadi dowsa wa'ati bihim. Gama hadiisaa seene hoggaa deemtu. Maaltu Useydi san jaarsa beekamaa dowsii san amrii isaa laaffisee da'awaa godhe maaliin da'awaa godhe Useydiin kun kitaaba kamiin godhe maal dhabne nuti waan amma jaarsi sun qabu ta nuti dhabne maaltu jira fedhii jaalala waan itti amannee san yoo waan san dhabne hin beeku ani. Murannoo waan itti amanne san irratti murannoo fi jaalala waan sanii waan san bakkaan ga'u yoo sun nurraa hanqatte malee wanni nurraa irratti hin jiru duuba. Amma qissaan Useydii kun odoon kabirootti hin dabarre qissaan Xufeylii kun nam tokko kitaaba hedduu namni kitaaba hedduun qara'in da'awaa godhuu ni danda'a jechuun nu agarsiise moo nu garsiifne? Nu garsiifne jedhan. Wahuma xiqqoo beektu, wahuma dhageesse yoo dhugumaa murannoo qabaatte saahibbanuma kee warra wajji hojjettan, warra wajji barattan, warra wajji jiraattan nuti bar bar nuti nama islaameessutu hin jirru. Tawbachiisu jirra bar. Qajeelloon laali duuba. Silaa Rabbiin maal nurraa maal nurraa fedha silaa Rabbiin? Akki Rabbiin nurraa quba qabu kamiin jee? Maa ustad? Maal namni biyya naa haasawan beeku? Rabbiin akki nurraa fedhu silaa akkamiin jee? Wallee ni sodaattan fakkaate isinitti nasaasa gurratti. Waan qaba sodaatullee numa jira. Maal silaa Rabbiin maal nurraa fedha? Nuti hoo maaliin jirra? Umrii sheekhan, akaakuun, abaabuun, sheeyni kiyyas, sheeyni sheeka isaatiis, anis, darasaan tiyyas maaliin jirra amma nuti? Tawbachiisu jaaha. Tawbachiisuu dadhabne. Tanaa'uu dadhabne. Tanumaa waliin ga'uu dadhabne. Shahaadaa qabsiisuu fi bar. Miskiina wallah. Tawbachiisuu dadhabne. Hojiin teenya tawbachiisuu qofa ta'e. Tanaa'uu dadhabne. Namni nuti itti haasawaa jirru kun bar nama shahaadaa qabu, nama Rabbi beeku, nama nabi beeku, dogoggora tokko tokko qaba, dogoggora san sirreessi jechumaa'uu dadhabne bar. Kanoo kanaame karrayyuu dhaqeetiin gaaf tokko akka itti kitaaba himu wallaaleetu. Beeki akka amma asii haasofnu kanaami beeki. Amata dheeraa amata 30 akkana dura ni ta'a. Edaa ganda keenya kana hogga jirru edaa wal towbachiisuu himuu waan jirruuf edaa wanni himnu nu dhibuu ooletu. Ani hoggaan karrayyuu dhaqe waan himuu wallaale. Eessarraan kaasaa? Takkaan islaama isinii towbachiisuu malee. Kanuma garaafi. Bara amma nu rakkisaa beeki yoo kara san deebine akkuma goonu hin beeknu beeki. Nama ufiin deemee nu dhufee teenyee shahaadaa qabnaaf. Ka manaama faa arge, jawween faan manaama, bofni faan ari'ee, yoo hawwu namni tokko seeyfii qabatee kan na reebee, namni imaamaa dheeraa qabu tokko na reebee, yoo islaamoyte malee naan jee, kana shahaadaa qabsiisu. Ka ufii amansiifne. Bara wanni na akkana hasaaseef isinii isinii reefu deebisaa naa deebisuu disanii na sodaachisee bara. Akkanuma garaafi. Isan anillee reeka keessummaa maal wayin maraataadha. Akkanuma garaafi. Wayin mara maraata dheessa jira abbaa wayin gowwaa anis. Akkanuma garaafi. Isinuu ni sodaattani. Umrii wanni nuti itti jirru. Naaf ishee Abdalla ijoolleedha. Isaan ijoolleedha. Jarri kun ijoolleedha. Aalima malee ijoollee beeka. Kanuma kanaafi sheekha isaaniitis, sheekha sheekha saniitis, sheekha sheekha saniitis hanga sheekha 20tti chi lakkaawi maal dalagaa ture jarri keenya? Maal hojjetaa turan? Tawbachiisu moo islaameessu? Tawbachiisu. Tawbachiisuu dadhabne. Fixuu dadhabne tawbachiisu. Umrii umrii tawbachiisuu fixuu dadhabne. Meeqa jelloon laalaatu? Karrayyuu dhaqee bakka irraa kaasu wallaalee rakkoon na mudatte duuba. Sa edaa hogga ganda keenya jirru waan namni beeku himnaa eda akka waan nama waa beekuu ufitti fakkaanne je'eetiin ajaa'iba arge duuba. Namni waan ati himtu kana waan si wajji beekuuf edaa karaan ittiin himnu nuu laafe duuba. Yoo ammoo karaa dhugaa ka Rabbi nurraa quba qabu san seenne nutuu ganaa leenjii haacamna teenyumaa fuutu. Waan anjuu isinii galee mee? Aalama towbachiisuu kana keessaa nu baasee aalama miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah juu heddummeessuudha. Aalama sanitti Rabbi nu haa dabarsu. Namuu akka danda'u garree amma duuba. Dubbiin akka ta sheekaa qofa hin ta'in, dubbiin akka ta imaamaa qofa hin ta'in agarree amma duuba. Sahaabiin tokko Dimaam binu Sa'labaa jedhaniini warra gammoojjiiti. Warra loon tiissu, horsiisee bulaadha. Amantiin Islaamaa shuuf qotee bulaan qabdu, horsiisee bulaan qabdu, naggaadee hin qabdu, nama hundatti wal qixatu. Jaarsa horsiisee bulaa kanaatu fuula Nabi Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam. Hogguma achii as warri gammoojjii kun jaynaa bar warra gammoojjii ni beektanii isa isin hedduu gammoojjii ni qabdanii asiin warra horsiisee bulaa numa qabdanii mi jayna warri gammoojjii kun nama baddaa jiru kanaatu dadda'iifa namni baddaa ooyiruu qotuu fi lafa qotu kun Hoggaa dhufee jaarsi kami boo Muhammad jee jaarsi bara akkanuma dhaabbatee. Ee miskiina wallahi. Ee dimaan binu tha'labaa wallahi. Ee dhiiraa jaarsa warra gammoojjii wallahi. Kami boo Muhammad jee bara akkanuma dhufee. Kunoo kanuma irkatee ciisu kana jaaniin duuba. Aboo ilma Abdul Muxalib jee bara asuma siqee jaarsi miskiina wallahi dimaan binu tha'labaa. Aboo ilma Abdul Muxalib jeeni bara. Wayin si gaafatuu deema. Gaafillee sittin jajjabeeysa natti hin mufatin jeen duuba. Namni shekkotii kun isin ni mummufattanii akka waan ji'uu gartee. Kanuma garaami jaarsi afaanillee hin baafne beeki gaa. Anumaa dubbii xarafaan arge malee. Isin namni sheekkotii kun namatti aartanii akka waan ji'uu gartee. Kanuma garaami. Gaafii wayiin si gaafatuu deema ammoo du afaaniin jajjabaadha dubbilleen hin jajjabeessa natti hin mufatin jedhu. Gaafadhu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma dhugaan ati mee wallaahi ji rabbumaa si ergee jedhu. Ee miskiina yaa dimaan binu tha'labaa ee waa jaynaa ee jaarsa horsiisee bulaa. Sodaan barre sodatti hin guddanne aannan gaala isaa dhugaa samii rabbii jala jiraachaa dachii rabbi irra deeme takka namni isan ajan jedhu. Jaynatu haqan sodaatu haqarraa hin deemu cubbuun barre cubbuun beeku. Amma mee wallaahi jedhate amma dhugaan rabbumaa si ergee jee. Wallaahi rabbumaan na erge Allaahumma na'am jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mee wallaahi jee salaata halkanii guyyaa sala hoggu shan salaataa jechuu kana rabbumaa si ajajee jee. Ee wallaahi Allaahumma na'am rabbumaan na ajaje. Amma dhugumatti rabbumaatu horii keenyarraa zakaa fuudhi jee si ajajee jee. Mee wallaahi jee jee. Ee miskiina abbaati faanfinu saalama. Ee wallaahi jee duuba. Hoggaa dubbii gaafatee fixe, Maarree ani Dimaam binu Tha'labaan naan je'ani, warri keenya warra Banii Bakriiti, warra qabaa miiree namni? Maatii qabaa ban namni? Maatiin teenya warra Banii Bakrii je'amna. Ana rasuulu man waraa'ii je'e bar. Nama asii gaditti na duubatti hafe ergaan isaanii ana anaatu sirraa itti geeysa je'e bar. Daqiiqaa meeqa nabi bira ture? Himaa kana maal daqiiqaa meeqa ture hoggan laallu? Hanga nuunu haasawni hanganuma. Daqiiqaa meeqa amma wanni kun? Daqiiqaa hamma kanatti akkamitti dubbiin kun na laalchisaa beeke jaarsi warra gammoojjiidha. Naafi ati immoo ka kitaaba dila kana qaraanu dubbiin kun na laalchisaa akkami beekuu dadhabne? Maal taane? Ana rasuulu man waraa'ii jee bar. Ani ergaa rasuula nama na booda gad hafeeti jee duuba. Waan biyya teenya na boodaa kana anaatu ergaa isaaniiti anaatu sirraa geeysa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal geeysuu deema? Wanni geeysuu deemu Nabiyyicha kana sallallahu alaihi wasallam rabbumaatu nutti ergee. Kanuma kanaame rabbiin nutti ergee dhaqeetiin afaan kiyyaan gaafadhe haa itti amannuu. Kanuma kanaame salaata shanan kanaas rabbumaatu nurratti godhe afaan kiyyaan hin gaafadhe haa salaannuu. Kun amma kitaaba hedduu fixutti nama haajama. Maa ustan jedhan? Hin haajamu. Yoo afaan haasofni kee nuun galle takkaa jaa takkaa noo yoo yees yaa akhi. Usanii taa'uu maaltu fide? Kanuma kanaami. Maal dimaan binu sa'alabaa kun maal argatee nuti maal dhabne? Laalaa qaceellotti duuba. An amma isin isin waqasuu hin deemu, isin komatuu hin deemu beeki. Isin isin waqasuu ittiin fudhatina akkasii hime waqasatti hin jiru an. Ani akkuma keessa jirru nu garsiisuu jira duuba. Da'awaa nuti hundi ni dandeenya duuba. Ni dandeenya. Dhuga akka sheekaa ta'uu hin dandeenyu duuba. Kanuma kanaami waan gurguddoo sheekan nu jira. Inshaa Allah. Biyya teenyatti gaaf tokko karaa Harargee san ijoolleen gaa soomana soomana xiqqoo namni akkana jajjaame beektanii dubbii tana. Kanuma kanaame. Gaa galgala atoorara kanaa jira namni jajjaa ijoolleen tun ta muslimaatii fi ta muslimaan ta'es namni biyya teenyaa sun wajjuma jiraata namni asittis akkasuma wajji guddatan. Marree gaarii eega jette sheekha bira si geessina jedhanii sheekha bira fidan. Hogaa imaama ziyaaranii odeeysa dardaroo dargaggeeysa maal haajamtan jee sheeyni. Sheekota obboleessa keenya kanaatu islaamawuu fedhee kanaaf isa isin bira finnee je'aniini. Kanuma gurbaan harka baase ka fidan kun. Sheekha ana qofaami isaanillee wajjumanuu islaameysaa jee. Ee miskiina wallah. Hin koflin dubbiin dubbii jabduudhaa beek. Hin koflin dubbii jabaa beek. Sheekha wajjumanuu islaameysaa jee. Na islaameysaa jeetiin bira dhufee akka itti na islaameysan wallaalanii isaanuu beekanii wajjumanuu islaameysaa jee. Dubbii moo dubbii mi? Dubbii moo dubbii mi? Dubbii. Akkamiin wallaalta hanga sanatti nama tokko nama rabbiin sitti fide ganaa sheekatti barbaadda. Itti gaafatama kana shee imaama qofaa qaba. Jum'aa dheeyde dhaabbu dhaabbu jum'aa dhufu sheeka bira si geessaa jettaani. Akkana. Sheeka walumaa nuunu islaama isaa sheeka jedhu. Kanuma kanaami. Haalli bareedaan keenya, ibaadaa jabeessuun keenya, nama tokko islaamawe. Dirre bira. Jaarsa tokko islaameesse. Masgiidaa hoggaa azaanan hunda masgiida deemi jaan. Ufii immoo taa'ee siif galaamii dubbiin kun. Numa beeytan na fakkaata waan kana. Maalum goonaa wal soomna numa beeytan waan kana. Kanuma kanaafi ufii taa'ee jaarsi guyyuu ni deema mucaan kun ni deema ni deema numa salaata. Guyyaa tokko innis dadhabee manatti hafuu eegale duuba. Miciyyoon isi isa kana fuusisan, isa kanatti heerumsiisan, gurbaan kun salaatan salaatu, in islaamu inni gurbaan kun jettee jalaa deemte. Deemanii galchuu dhaqan. Ni fidan. Maali rakkoon? Hin salaatu. Salaata masgiida hin deemu dhiisee jira. Na soba malee hin islaamu inni. Ahaa. Aboo akkam yaadi? Wallahi ani ani islaamummaa na qabsiisan san irruman jira. Wanni na dhibe immoo namtichi na islaamesse kun ufiifuu masgiida hin dhaqu anaan deemi ja'a an tanumaan na dhibee jira. Dogoggora gartee akka inni dogoggorri waan inni dalagu. Dogoggorri nuti dogoggorru dhiibbaa inni namoota biroo irratti fidu laata. Tokko ni islaama. Karaa caffee aananii jedhanii bakka dur Shee Adam caffeetti nu qaraayise Allah yarhamu namni gurra dhaga'uun oolu biyyi sun achiin biyya qabbanaati. Subii hunda masgidatti fiiga. Namni keenya kun ammoo Maammadii fi Ahmad kun hulaa cufateetuma rafa duuba. Inni kun subii hundanuma fiiga. Qabbana biyyi harki isaa ciramee dhume duuba. Guyyaa tokko sheekha deebi'ee yaa sheekha islaaman salaanne na godhaa jee duuba. Maaltu galeef amma namtichi kana odoo deemuu? Islaamni kun akka kan salaanne kunis immoo islaamaa. Kunis akkuma islaamaa galee duuba. Sheekh ani kan salaanne san na godhaa jee duuba. Li'annahu qabbanti na jeefte kanuma kanaami islaaman salaanne san na godhaa. Eenyurraa rakkoon kun dhufe? Dogoggorri nuti hojjetaa deemne Namoota biroo akka as hin dhihaanne fageessa. Dhiibbaa irra godhatu. Haala bareedaa kanarra deebinee haaluma keenya tolfannee waan harkaa qabnu jabeessinee salaata keenya bareechinee wajji jireenya keenya bareechinee hariiroo nuu fi nama jidduu jirtu bareechinee itti fufuun daa'ii hin dubbanne jedhaniin duuba. Daa'ii dubbatu ni qabna masgidaa dubbatu jira. Daa'iin dubbanne immoo isin kana duuba. Ka hujuma isaatiin nama yaamu, ka hujiin nama waamu, ka afaaniin dubbatuu hin dandeenye, hin haajamne. Haala kana haa laallu, diin irratti wal haa gargaarru, sheekkan kana da'waa godhu kana haa gargaarru, akka wal hin faalleessine, wal duuba irkoo walii taanee, nutis waan nurraa eegamu goonee, amma barattoota hedduu as keessa jiratu. Sheekni qaraayisuu jira. Nu barattoonni kiyya kun amma ka waa waraabu kun akka kiyya kana dhaabbatanii loqoduu ni danda'ani? Maal jettan? Hin dandayan. Maaliif loqoduma kanan bariniifi malee an irra jabaa ta'eetii miti duuba. Sanallee akkasuma beeki duuba. Ammoo hujii amma isaan godhaa jiran kana anni hin danda'a? Maa ustan? Hin zigaalin amma jaa? Hin dandeessu jaa? Tana sodaa tana rakkoo fideewu. Hin dandeessu jaa? Yesir. Yoomiif baranne barnoonni diin keenyaaf hin ta'in maal nu godha waan biroo? Horiin qabeenyi diin kanaaf hin ta'in maal abbaa isaan nu godhatu? Yoo haqiiqaa taate. Akkuma warri nu dura dabre sun waan Rabbi isaan beeksiseen, qabeenya Rabbi isaanii kenneen, hanga walaloo ga'utti waan Rabbi isaanii kenneen diin kaaddaman, waan qabnuun diin haa kaaddamnu, haa wal bira dhaabbannu, haa wal gargaarru, haa wal tin'ifnee waliin haa babaanu isiniin ja'a. Jazaakumullahu khayran. Ani egaa asuma irratti hin gaabbadha. Xiqqoon hin dheeradha dhiifama illee naa godha. Yooniin haasaa warra iluu kana wallaalee niin faarsa je'ee yooniin arrabsellee dhiifama naa godhaa duuba. Yeroo garii ban niin faarsa je'aniiti arrabsuun mala namni hin beeyne duuba. Darasaa Jimmaa tokko biyya teenyaa Qaariyaa geessine. Ajaa'iban si himaa duuba. Sheek Naasir tokko warra Iluu Abbaa Boraati isaatu geessee Qaariyaa baase. Iluu Abbaa Boraa asumaami? Ee akkas bar akkanuma biyya biroo jiruun uf se'ee bar. Isaan nama geessee Qaariyaa baase. Sheek Naasir saahiba kiyya ammallee numa jira. Darasichi gaa warri biyya teenyaa sun namni gaa biyya ofillee waan faarsu warri ichi qara'e haa haasa'u san anilleen hin seenu ummata gaarii nama achi dhiibuu hin beekan. Darasichi mana dhufee taa'ee nyaata kennaniifi nyaatu jira. Haati manaa achii as baatee sii ida'uu si isinii dabaluu jette duuba. Kanuma kanaami nyaata isinii dabaluu jette. Kunuu badaadha dhiisaa jee duuba. Eh? Nyaata kiyyaa badaadha. Nyaata kiyyaa badaa uma jette duuba. Maali namni kabajaa hin qabne waan hin qabu sitti kenne akkami badaa jette ma eessa irraa badaadha. Sheennaasiruma eeggatte laa sheennaasir maal nama darasaa akkam na fidde sheennaasir ati maali maali akkamiin nyaata kiyyaan badaa jaa. Bariyaa haadha dhiiraa badaa jechuun kunuu guddaadha hedduudha jechuu malee biyyi teenyatti badaa jechuun arrabaa miti amansiisuun manguddummaa feessitu. Rakkoo moo rakkoo miti? Akka darasicha sanii yoon hin ta'ee jiraadhe ammuma dhiifama. Assalaamu alaikum.